Waan jarri haasa'an kanatti gammanneerraa hin gammanne akka itti madaalle illee nurraa baruu waan fedhanuuf, inshaallah yaada gara keessaniin deebisa. Ammaaf gara waltajjiisti Ustaaz Haydariin simadhaa. Baarakallahu fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Wanti ibsamuu qabu hundi ibsameera. Ani gabaabumatti galatoomaa isiniin jedha. Jazaakumullah khairan isiniin jedha. Ani osoo haasaa koo hin jalqabin, sagantaa duraan mari'atamee akkasitti godhamu gaafa guddaa ture. Gaafa guddaa nama hedduu dhufee ture. Gaafa sagantaa sheekonni keenya gara akiraatti darbinaan sababa isaaniitiif hafe. Har'a guyyaan har'aa guyyaa hojiiti. Kanaaf dhiifama nu gootanii yeroo lammaffaa sagantaa lammaffaa Jimmaaf naannoo Jimmaa irratti akka nuu qabdanu asuma isiniin gaafadhan. Ta'amu hin ta'u? Asuma sagantaa lammaffaa jechuudha. Kun jalqaba waan ta'eef sagantaa lammaffaa nuu qabame innaan, sagantaa sanarratti uummanni keenyas baay'atee, warri naannoo naannoo jirus, warra magaalaa Jimmaa qofa osoo hin taane aanaa aanaa naannoo naannoo kana jirus dhufanii waan kanarratti hirmaatanii, hubatanii, dhaggeeffatanii, yeroo gabaabaatti kana akkasiin nuu qabdan isiniin jedha lama kana. Sadaffaa, waa'ee baankii yoo dubbatamu, waa'ee qabeenyaa yoo dubbatamu, haqiiqaatti jireenyi ilmi namaa wanti inni irratti hundaa'etu jira. Jireenyi ilmi namaa kan inni irratti hundaa'e inni guddaan qabeenya irratti. Kanaafuu horiin matuma isaatti jireenya biyya duniyaa ittiin jiraatanuu jechuudha. Lammaffaa, diinii Rabbi samaaidhaa buuse kan ittiin dalagamee bakkaan ga'uu danda'amu maaliini? Qabeenyaa fi horiidhaan. Waa biraa fageessee isinitti himu, arkaana Islaamaa shan yoo ilaalle, arkaan Islaamaa shan walumaa galatti horiidhaan malee hojjetamuu hin danda'u osuma jennu, keessaayyuu zakaadhaaf hajjiin horiidhaan malee mirkanaa'uu hin danda'u. Rabbiin "ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا"، "من استطاع إليه سبيلا" gaafa jedhu tokko maal inni gara sana deemuu danda'uun yoo maal jiraate? Yoo horiin jiraate. Kanaaf diin illee jiraachisuudhaaf, arkaana Islaamaa guuttachuudhaaf illee horii barbaachisaa jechuudha. Kan waan Rabbi Qur'aanaan nutti himu. Akkasumas duniyaa kana keessa yoo dhufu, namni kun banii Aadam, ilmi namaa yoo biyya duniyaa dhufu waa gurguddaa sadiiti irraa eegama. Hubadhaa, waa gurguddaa sadiiti irraa eegama. Waa gurguddaa sadii keessa inni tokko, akkuma isin beektan, Rabbi Qur'aanaan "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون". Tokko Rabbi gabbaruudha, inni asli inni duraa jechuudha. Lammaffaa, jireenyuma biyya duniyaa kana tolchanii duniyaa jireenya misoomsuudha. Rabbiin Qur'aanaan maal jedha? "هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها". Rabbiin dachee irraa isin uumeeyyu, "واستعمركم فيها", akka isin dachee kana misoomsitan isin gaa isin irra barbaadaa jiraa jedha. Sababni ilmi namaa uumame keessaa tokko dachee kana misoomsuudha. Kun kan misoomuu danda'u immoo maalini? Qabeenyaan. Kan biraa, duniyaan mataa isaatti horachuus ta'e horatanii dabarsanii kennuun matuma isaatti ibaadaa mataa isaa danda'e jechuu ulamoonni hedduu dubbataniiru. Kanaaf waan irraatti immoo yoo dubbanne, akkuma dubbiin sira ka'aa ture, abbaan biyyummaa haqiiqaan maalummaan haqiiqaa qabeenya. Qabeenyi amma humna guddaa, humna siyaasaatii oli malee humna siyaasaatii gadii miti. Warri har'a warra siyaasa sochoosaa jiru, warri har'a humna warra siyaasaatti taphataa jiran warra maalitii? Warra qabeenya qaban. Amma yoo gaafa Ijiptii, gaafa Mursiin rahmatullah alayhi, gaafa ummanni bal'aan, ummanni Muslimaa parsantii walakkaadhaa ol ummanni Misraa filatee, jaallatee filateen, gaafa isa jaallatee filatu Mursii ummatatu jaallate malee, abbaa biyyaa lakkoofsaan baay'ina ummataatu jaallate malee, parsantii naannoo 50% filatame. Warra salafiyyoota Hizbannuur gara 25%tu filatame. Paarlaamaa keessa Islaamiyyoonni 75% ol paarlaamaa kan qabate jira. Mootummaa kan qabate jira. Parsantii meeqa? 75%. Yeroo sadii filannoon dhiyaa shan dhiyaate, shananuu hin mo'atan. Guutuuf guutuu shananuu hin mo'atan. Siyaasaan mo'atan. Filannoodhaan mo'atan. Jaalala uummataa waan qabanuuf. Garuu diinagdeedhaan kufan. Diinagdeedhaan waan kufaniif waggaa tokko osoo hin turin Mursiin mana hidhaatti deebi'e. Akkamitti diinagdeedhaan kufan? Abbaan qabeenyaa warri waggaa 50 60 guutuu qabeenya horatee qabeenya qaban maal godhan? Gaaziidhuma nadaajii bakkee jiru kana dhowwatan. Makiinaan nadaajii guutuudha, makiinaa 1000 dhaabbata biyya Arabaa keessa jechuudha. Asii qotan. Warri sukkaara qaban sukkaara dhowwatan, mana keessatti lafa kaa'an. Warri sibiila qaban sibiila jalaa dhowwatan. Warri nyaata qaban nyaata dhowwatan. Nyaatni daabboo argachuun si kaayite. Ummanni maal haa godhu ree? Ummanni maal haa godhu? Keessaayyuu gariin akka Imaaraatii warri kaan immoo birrii baasanii warra faallaa jara kanaa deemu godhan. Jarri kun qarshii qaba, jaalala ummataa qaba, mootummaan harka jaraa jira, ummanni filateera, majority paarlaamaan jara harka jira, garuu maal gochuu hin dandeenye, diinagdee kana maal gochuu hin dandeenye, qabachuu hin dandeenye. Kanaaf osuma ummanni duuka bu'u boo'u, osuma ummanni duuka cinqamuu, mana hidhaatti galanii gariin jalaa dhumanii nama 50,000 60,000 mana hidhaa jiramu. Maaliif? Horiitu siyaasa moote jechuudha. Warri Turkii Ordugaan gaafa filannoo dhufu bara 2001 kan gaafa dhufu jalqaba wanti inni irratti hojjete, jalqaba wanti inni Rabbi sababa godheef irratti hojjete, diinagdee irratti hojjete. Waa biraa dhiise, waa Islaamaa dhiise, inni waa'ee da'awaa, waa Islaamaa, waa'ee maalii, waa'ee masgiidaa, waa'ee salaataa tokko naasoo. Inni prime ministeriidha, muummicha ministeera Turkiiti. Intalli isaa hijaaba uffattee mana barumsaa barachuu hin dandeessu. Inni muummicha ministeeraati. Intalli isaa hijaaba hin uffattu. Maal godha? Intala ofii biyya biraatti ergee, biyya alaatti ergee barsiisa. Maaliif? Humnaan qaba jedhee, mootummaan qaba jedhee jijjiiruu hin dandeenye. Maal godhe? Gattaa'ee faranjootattis fakkeessee, ummata biyyaattis fakkeessee, waa hunda godhee maal gochuu jalqabe? Qabeenya kana uumuu jalqabee abbaa qabeenyaa ofii uummate. Abbaa qabeenyaa mataa ofii uummate. Abbaa qabeenyaa kaampaanii gurguddaa qaban uummate. Miidiyaa mataa isaa danda'u, miidiyaa ofii uummate. Gaafa asii qabeenya argatu, gaafa asii miidiyaa qabu, warrumti isa deep state mootummaa keessa jiran maal ta'uu jalqaban? Qabeenyi jiraa miti, miidiyaan jiraa miti, gara kana dhufuu qaban. Waan durii xiqqoo balance gochuu dhufan. Waggaa 15 booda jijjiirama guddaa fidee, nama tokko waggaatti galiin nama tokko mataa mataa uummata Turkii irratti gaafa inni dhufu doolaarii 1700 yookaan doolaarii 2000 kan ture, waggaa 13f 14 keessatti dachaa shaniin baay'isee, namni dakliin fardii tokko tokkoon waggaa 13 14 booda kan doolaarii 2000 lama ture gara doolaarii 13,000 14,000 ta'e. Namni Ordugaaniin hin jaallanne, hin jibbine, hin jaallanne, jibbu, waa siyaasaan namni jibbu maaliin jaallachuu jalqabe? Ikoonomiidhaan jaallachuu jalqabe. Birriidhaan jaallachuu qabe. Maaliif? Birri kiisisaa galuu qabe. Nyaatee buluu jalqabe. Mataa ol qabachuu jalqabe. Idaa aalama IMF, idaa doolaarii birrii biiliyoonii 70 ta'e irra jira. Doolaarii birrii biiliyoonii 70 kaffale. Osuma Ordugaaniin maal mataa isaatiin hin jaallanne, maaliin jaallachuu qaban? Ikonoomii qabeenya inni fideen jaallachuu jalqaban. Kana booda maal gochuu jalqabe? Erga qabeenya gahaa qabaatee waraana mataa ofii dhaabbate, poolisii mataa ofii, security mataa ofii, firdi beetii, warra daanya, waa hunda sirreeffachuu jalqabee, gaafa inni amma maalummaa ofii ibsuu jalqabe maal godhe jalqabe? Seera waggaa 100 khilaafaa Islaamaa kan ture, seera duraan kufee Islaamummaan biyyattii dhaabaddee Islaamummaa wanti jedhu hin barbaachisu jedhamu sana suuta suutaan maal gochuu jalqabe? Jijjiiruu jalqabe. Poolisii ta'anii, wattaadara ta'anii hijaaba uffachuun gonkumaa hin kajeelamu ture. Kana eeyyamuu jalqabe. Ijoolleen yuunivarsiitii hin barattu turte. Hatta Turkiin 98% musliimaa beekaa. Ijoolleen durbaa warri diinii amma ta'e qabdu mataa duwwaa baruu waan mataa uffatanii barachuu waan dandeenyeef, mataa artificial maal jedhan, wiigiidhaa miti, artificial wiigii uffatanii akka hijaabaa fakkeessanii barataa turan. Miidhaa rakkoo hedduutu irra ture. Kana suuta suutaan irraa kaasuu jalqabe. Gaafa kana waggaa 20 akkas waggaa 15 16 gaafa kaa deemu namni harkatti kennuu jalqabee, harkatti kennuu jalqabee, kanumaanuu waggaa sadanarraa inqilaaba irratti geggeessanii kuffisanii oola, Rabbi tambise malee. Kan sababa ta'eef maali? Qabeenya ekonomii. Biyya keenya keessas har'a mootummaa amma jirus haa ta'u, mootummaa sichi dhufus haa ta'u, warri rakkisu, warri rakkisaa jiru eenyunni? Warra abbaa qabeenyaati. Poolisii jeneraala bitu birrii miiliyoona 10n, 20n, 30n, 50n. Poolisiin ji'atti birrii 5,000, 6,000 nyaatu miiliyoona 20tu kaffalamaaf. Ijoollee ofii Ameerikaatti barsiifataa, Awurooppaatti barsiifataa. Dargii maaltu kuffise? Dargii Wayyaanee miti kan kuffise, birrii Ameerikaanii, doolaarii Ameerikaanii kuffise. Qabeenyi murteessaadha, yaa uummata Islaama. Kan nu dudduubbatti anfne qabeenyaan immoo majorityn Islaama hin beekama kun. Warri halkaniif guyyaa oduu odeessitu waa tokko hin qabdu. Itoophiyaa irratti idaadha malee wanti isin biyya kanaaf goote hin jiru. Propagaandaadhaan halkaniif guyyaa uummata keenya mataa raasaa jiru. Waan kun akka jala harkaa hin baaneefiyyi uummanni keenya waa ikoonomiitti akka hin dhufne godhu. Ingiliziin waggaa meeqanarraati kan isiin eeyyama eeyyamte Islamic baankii bante? Ameerikaaniin waggaa meeqa? Awurooppaan waggaa meeqa? Gara tiriliyoonii 11, doolaarii tiriliyoonii 11 oliitu jira. 2008 global economic crisis gaafa aalama tuqu, Islamic baankiin akka saaruukaatti, akka misaayiliitti ikonomii isaa guddataa ture. Aalamni guutuun ikonomiin isaa rakkoo keessa galu, Islamic baankiin rakkoo tokko hin tuqne. Maaleeshiyaan sustainable economicii irra jirti ikonomiin isii. Turkiin akka itti deemutti jirti. Badiilli ammaaraacin conventional baankii kan ta'aa jiru Islamic baankiidha. Maaliif? Seerri Rabbi kaa'eef seerri namni kaa'e walitti hin dhufu. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Rabbiin waa ilma namaatiif ta'u kan beeku isa. Seerri ikonoomii shari'aan kaa'e kun osoo tartiibaan deeme aalama guutuutti deebi'a. Maaliif? Seerri Islaamaa ilma namaa giddu galeessa godhee, ilmi namaa kun rakkoo keessa akka ba'utti barbaada malee, namni xiqqoon akka inni qabeenya argatee isa kaan garboonfatu hin barbaadu. Amma baankiin maaliin hojjeta? Akkuma isaan sila jedhan, baankiin horii walitti qabee horii irraa kontiraata nyaata, birrii walitti qabee birrii gurgura. Waraqata walitti qabee waraqata gurgura baankiin. Waraqata gurguree birrii argata. Islaamni immoo akkasii hin jedhu. Islaamni qabeenyi jiru investii godhamee ummanni bal'aan miskiinummaa irraa akka ba'uuf. Kana yoo dubbanne hedduudha kan dubbanu. Kan dudduubbatti nu hambifama. Maaliifi? Kana qabannee gaafa jennu, baay'ina qabna, lafa qabna, beekumsa qabna, diinagdee qabaannaan maal ta'e jechuudha? Abbaan biyya haqiiqaa nu ta'e jechuudha. By default. Mana keenya dhufamee, sheekonni keenya amma biiroo dhaabbatanii hajaan jaraa hin baane, ulamoonni keenya biiroo deemanii yeroo 100 hajaa jaraa hin baane, mongistiin mootummaan kamuu haa dhufu, salfii qabattee balbala jala keenya dhaabatte jechuudha. Maaliif? Qabeenya qaba. Ammoo miskiina waan qabu. Haqiiqaan diinagdee maalummaa isaa beekuun barbaachisaa waan ta'eef, durii waan kana hin beekneef, waan kun rakkoo ta'eef, waa'ee maalii dubbataa ture? Tartiibuma akkasi waaqiidhaa dubbataa ture. Waggaa 20, waggaa 30 waaqiidhaa dubbataa turre. Isaaf socho'aa ture. Sirriidha, haqiiqaadha. Maaliif? Dura ilmi namaatiif Rabbii gidduu maal ta'uu qaba? Maal ta'uu qaba? Qulqulluu ta'uu qaba. Yoo kun hin jiraanne, kan biraa faayidaa hin qabu. Achi ibaadaatti ummata keenya jabaasaa ture. Salaata salaata, sooma sooma, hajjii hojjedhaa jedhaa ture. Akkasii miti maa? Akkasi. Tartiib waan deema. Amma immoo abbaa biyyummaan keenya ga'eera moo hin geenye? Ga'e moo hin geenye? Ga'e. Yeroo nu lafa kadhannee fudhannu dhaabbachuu qaba. Yeroo nu waa hunda kadhannee fudhannu dhaabbachuu qaba. Naannoo keenya irratti ofii murteeffachuu qabna jechuun, gaafa waa hundaan jabaanne, tartiibuma diinumatu immoo akkasii beekaa. Nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام Makkatti jalqaban, toohida jalqaban. Achii ka'ee waggaa 10 fixanii, waggaa 13 waa'ee salaataa jalqaban. Yeroon ammaa yeroo nu waa'ee salaataa fi soomaa dubbannu qofa osoo hin taane, yeroo amma dandeenyen shari'aan Islaamaa iddoo hundatti mirkanaawwachuu waan qabnuuf, kana keessaa immoo diinagdee waan ta'eef, kana hubannee wal hubachiisuu qabna. Kana imaamonni keenya, ulamoonni keenya illee masjiidatti piroograamii qabatanii yeroo hunda, yeroo jum'aa kulli ummata keenya hubachiisuun barbaachisaadha. Diinagdeedhaan duddubbatti hafnee nuti taphatamaa jira. Kana hubachuu qabna jechuudhaa fi waan kana guyyaa tokko guutuu utuu dubbanne dubbannee hin fixnu. Haa ta'u, gabaabumatti kanaa fakkaatu. إن شاء الله تعالى jajjabaadhaa, walitti haa ibsinu. Jara keenya immoo waliin mari'annee sagantaa lammaffaa yeroo gabaabaa keessatti magaalaa Jimmaatiif godina Jimmaati haa qabamu. Gara Iluubbaabooris gara biraas waan deemamuuf jennaan, dura sadarkaa lammaffaa asa ta'uun jedhe. Maal fakkaata? تقبل moo تقبل? Kanuma isiniin jedha.